Deemee soo Eessatti hin deemne takkaa mana kanaa gadi hin baane. akkamti? Mana kanaa gadi hin baane soo. Takkaa gadi hin baane mana Amma kanaa. ijoollee saayibban kiyyaan jiru. Hin ta'in mana saayibban keetii takkaa gadi hin baane mana kanaati. Ani isaan isin deemee naayin Asi kaasa. mana kana irra taa'u asira yeroo Kalaas hin fadhoon hin deema ka'ee mana kana. maali Hin fadhoon. maali Hin fadhoon jira. Sabni? Hin fadhoon. mana kee dheeta. Mana kiyya laa hin fadhoon. Hin Eessa? fadhoon. Bakkuma tanaa hin Ammoo fadhoon. isinillee koomentii jalatti waan akkanaa keessa turtee jettanii koomentiin illee warreen meseenjera isii qabdanillee warreen imoo isii qabdanillee warreen waasaappii isii qabdanillee waan kana ittiin kaasina akka ittiin kaafne barbaadeeti. Warreen as keessa jirtanillee kan ijaan isii argartanii karatti yoo gaafa isiin fayyitee gabbaate dubbisuu dandeessanillee waa'ee kanarra akka maqaan irraa ittiin kaafne barbaada. Haa fayyadu. Ay, wayyaa maatiyaa. Hiitu mee aadaa si bishaan siif Bishaan fedhan duuf hin deemaa. bishaan siif ta'e. Waan duuf hin deemaa. Way garaa kiyyaa. Wayyaa mitiyaa. Garaa kiyyaa. Yaay yaay Wayyaa kiyyaa. ma ma Way garaa kiyyaa. bar dawaa siif fidan jeer bishaan siif fidan bishaan ha ha bishaan siif fidan ha ha Hin fedhan hin deemaa. خلاص هيك بلاش رتن بس نجي Hin تفرق fedhuu. نجي نجي Wayyaa maatiyaa. أصلي أصلي تادو خلاص خلاص دواء خليني بجيتك وين انا جالسين ندير راي خلاص انا ما بدي كتير وانا قديش نراني كنا تجويتا لا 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 أما ويا ماتيا ويا خلاص دواء سنة سيف دواء دواء تكو يو يسين تهم ما يسين تهم ما تده دواء تكو إتولي نانجي ها أنا ما يشروته يو هاو يو هارال تهم ما تده ديك أصدمه أردم بيرت تكو aannan bitii fi aannan haadhiitu. Yallaa aannan hin bitaa fi aannan san biteeti fi haadhiitu. Maal si dhaamata? وين دوف Hiki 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 baas harka keessa. وين دوف نديما ها. خايف من عشرة نص ديرسون. خايف من عشرة نص ديرسون. وين مالي ما جزنا هيا. خلاص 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 انفرني خلاص هي تم بقى خلاص خلاص bishaan siiftu خلاص ويا ماتيا bishaan siifte ويا مية ويا مية ويا ماتيا وين سمية كسي ناجس وديما من غناي زدني سان با وين سان ديما وين دود تنجرا وين وين ما بينا ما دنا في ديكنا سمينا يا جسي ناجس ويا ربي يا ويا ربي يا ها ها خي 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 ها خمس geessa خلاص خمس geessa ها خمس geessa ها خمس geessa Seenyu summi soba isaan maqaa nama leessite Summi si nyaachisaan? Annaaf si fayyisuudhaaf waan meeqa ta'u jiru summii nama baaftee kam naan jedhu Ayyaana dhukkube takka irraa jeesu. Yoom takka na dhukkube? Wayyaa rabbi. Mana keessan keessan na hiitee siin ajjeefta. Yoom si ammaa moo fi na dhufte alhamdulillah ji leenkata taate turteef hin beektu leenkata isin jiraaf hin beektu har'aan tanallee isin jiraaf hin beektu garuu har'aan tan akka inni gurbaan jirutti yoo taate xiqqishuma akkana goggodhee iyyisiisa malee ni fayyiti. Akka isin fayyitu dhibbarraa yeroodhaaf akkana goggodhe malee ni fayyiti. Akka isin fayyitu dhibbarraa dhibbata abdii guddaa qaba. Garuu Dawaan kun akkana ta'u uwwisee uwwisee iyyisiisee iyyisiisee achiin raffisaa jira. Yeroo raffise booda ni fayyiti. Yeroo fayyitee haati booda dawaa tokko manuma guututti olii mana keessa olii kaa'ee san booda isiin nuuf yaadattii naan jee jira. Garuu ni rifadha ture yeroo isin akka xiyyitu kana amma rifatutti hin jiru. Maaliif rifannee jettan waan naaf himeef sheetichi kun. Sheetichi sheeka jabaadha, sheeka ajaa'ibaa, sheeka dhugaati. Gaa yeroo isin fayyites hamdii bira dhaquun kiyya waa hin oolamne. Erga inni dhufee dawaa sun godhe booda anuu xiqqisho wayii narraa dho'e wayii daddanaa bee waa hedduu daddasii dhabaa atu. Yookaan biyyi tun biyya siirii waan taateef dawaa akka siiriin si godhuu hin dandeenye hunda borsaa kee borsaa mattaaqaadhaa xiqqaa tokko jiraami borsaa sun fidee isin garsiisuu hin danda'amu. Borsaa kana keessa kaadhuu naan jee dhoosi. Borsaa kana keessa dabanii as keessa kaadhuu naan jee as keessan kaadhe jechuudha. As keessan kaadhe hedduu takka fayyada. Waa takka illee sin dandeessu sheexaanaa fi budaa fi jinnii fi waan takka illee sin dandeessu. Laa. Funyaan kana keessa akka naqee erga isaan badaa sana goon akkana godhe garuu hedduu takka dawaa Beeka gurbaani rabbi haa fayyisu. Yeroo fayyitee asuun nama nan qanaa miti. Silaa dawaan bahara gama jira jiraa dawaan isii jaaniyu naman deemee godhuufi dawaan maaliif beektan ni beektan isinillee hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ni beektani wanni isin itti himu miti. Ammoo warreen isin yaa rabbi nu fayyisii asuu miskiinaa jettanii akka koomantii hedduu koomantillee barreessuu jirtan kun galatooma ee dhuguma isii miskiina. Miskiina isiin dhugaadha rabbiin isii haa fayyisuu inshaallah fayyaadhaan waliin nu haa deebisu. Raftee kanaan isiinuu ni fayyitii naan jedhe. Waan kana waan amma dura dalagde kana guutuu irraanfattii akka isiin irraanfattu raftee kanaan irraanfattee amma raftee dawaan sun garaa akkas godhe haqqeftee garallee na dhukkubsettee ammas booda raftee kaatii jedhe. Waanuma inni naan jedhe karuma inni naan jedhe dhufu jirti. Amma fayyitee raftee ol kaanaan ni fayyitii jedhe. Alaaxuul fayyaadhaan lafaa kaatii waan naan jedhe fayyuun isii inshaallah garuu waa akkanaa beekullee rabbuma ta'ee ilma namallee numa sababsatanii sababsanne rabbi fayyaadhaan waliin nu haa deebisu isii as. Inshaallah rabbi fayyaa itti haa darbu rabbi haa fayyisu. Asu asu raftee jirti yeroo isiin kaatetti inshaallah yoo akka inni jeesanitti dhugaan rabbi laaffisee waan nama dura dabarsite kana hunda irraanfatte waan kanallee maqaa ittiin kaasuu dhageessanii ittiin kaasu haaluma jiraattu jireenya akkanumatti haa jiraattu. Waan isiin mucaa jala deemte kana jala deemtes waan beekumsaan hin taaneef Kalaas hin dubbadhu anis hin dubbadhu waan takka illee ittiin kaasu haa kaatu rabbi ol haa kaasu. Waan taate akkuman jettan illee maqaa ittiin kaasu ammoo isinillee koomantii jalatti waan akkanaa keessa turtee jettanii koomantiin illee warreen meseenjera isii qabdanillee warreen imoo isii qabdanillee warreen waasaappii isii qabdanillee Waan kana ittiin kaasina akka ittiin kaafne barbaadeeti. Warreen as keessa jirtanillee hayyaan isii argartanii karatti yoo gaafa isiin fayyitee gabbaate dubbisuu dandeessanillee waa'ee kanarra akka maqaan irraa ittiin kaafne hin barbaada. Haa fayyitee qulqulloofitee jiraattu. Waan kana yoo isiin dhugaan daan koo waan isiin dabarsite guutuu irraa fayyise maqaa itti kaasuu hin barbaanne jechuudhaanis akkasumatti alaa jambi godhee dhiise dhiise haa jiraattu. Jireenya mataa isii haa tokko duratti waan dhugdee wajjin yoo isin kan dhugaan akkana fayyitu taate tuujiin sunis illee balleesse fedhu dogoggoraan dalage fedhu hammeenyaan dalage jazaa ilma namaa rabbi irraa eeggadhu malee ilma namarraa hin eeggatinii jiraame rabbiin isaa haa gaafatu malee an biran kutaaf isaaf illee yoo isin akkasii kanaaf iyyuu taate hanqar rakkadhe kanaaf yoon rakkoo tiyyatan hanqar rakkadhe anumaaf beekame anumaaf rabbii beekame biran kutaaf isaaf illee waan akkanaa ittiin deebini ammoo ati ati obboleessa jee osoo na sabdadhu waan akkanaa goote jeetin haasayisiise Bira kutaaf isaaf illee yoo isiin dhugaan fayyu taate. Immoo isii waan kana itti yaadachiisuun barbaada. Maal? Haa? Ee? Malkame malkame malkame. Raftee? Raftee? Raftee. Raftee. Quuftee? Duraan hin quufne. Duraan hin quufne. Hirriba? Ija tiyya moo? Maal? Ana isaan jira soo? Mee khayi khayi ol beeyme. Ha? Khayi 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 waliin sibaasa. Ana isaan jira na Khayi baafata beey. kaa ibsaa soo? Maal? Ana isaan jiru. Ati hoo? Aywa. Mana jirta gaa? Mana kam? Mana kamii? Aywa. Mana keenya jirta gaa? Mana keessa kun kam? Mana kun qaashaati mi? Aywa. Maalin godha mana ashaa keessa? Maaliin godha? Aywa maalin godha mana ashaa keessa? Mana wal qabnaa mire? Keefu waliin qabu. Kopha qabdiisin? Kopha qabdiisin? Ammaaliin godhaan jee baras Ni keessa. teessa kaa ni Ana teessa siin jira. na bira teessa. Na bira teessa. Iwa. Farshaa kanas rafa. Ammaali sii ta'a. Maal sii ta'a? Maali sii ta'a? Hin beeku waan ati na taatu. An farshaa kanas galaa siin jee. Warri sii gabbu as taa'e malee firee lola siree irra jirta. Siree irra jirta. Siree irra bulu jirta. An farshaa irra rafu jira. Laa maantana gabbuu teessa. Farshaa irra rafu jira. Ifii gabbuu teessa. Manaa waan deema lafarra. Moonaa gangalatu na agartee boo. Siree irraa kufte haala as gabaabtitti. Akkamti siree irraa kufu? Siree irraa gangalattee dib lafa jettee asii amma naasa kaasuu kee hirriba kaati. Asuu maal taate siree? Maraa gattaa kaasee saasaa? Fe. Naan taphatta asaa? Maal itti maal maal si fakkaate? Ani isaan as keessa dhufeen siin jee bar. Ni yaadadha mana kana keessa hin jiru ani. Eessa jirta? Mana kana keessa hin jiru ani. Eessa jirta? Hin jiru mana kana keessa. Mana kee jirta bire? Hin jiru mana jallee. Deemeen soo Eessatti hin deemne waan takkaa mana kanaan gadi hin baane. akkamti? Mana kanaa gadi hin baane suuf. Takkaa gadi hin baane mana Amma kanaa. ijoollee saayibban tiyyaan jiru. Hin ta'in mana saayibban keetii takkaa gadi hin baane mana kanaati. Ani isaan isin deemeen ayin Asi kasa. manuma kana irra taa'u wasila yeroo Kalaas hin fadhu ani hin deema ka'ee mana kana. maali Hin fadhu. maali Hin fadhu hin jiru. Sabni? Hin fadhu. mana kee dheeqa Mana kiyya laa hin fadhu. Hin Eessa? fadhu. Bakkuma tanaa hin fadhu. mana kee yoo Kalaas. maaltu jira maal maal si fakkaata Kalaas hin fadhu hin jiru. maaltu jira mee Maaltu jira maaltu keessa na raaqattee kaasa? Gattaa, Maal gattaa, qaqqabda? gattaa, gattaa. Keef farshaa na raffista boo? Boos irra fi neefa tokko gattaa kaasee Keef farshaa na raffista hin jiru. An farsha irra si raffisa akkana si jaaladhu beektu. Maal na jaalatti? Akkana jaalladhu. Tana jaalatti. Farsha irra si raffisu ammaa kana gabbuute. Akkamittiin gabbuute? Hirriibaan gabbuute sun. Hirriibaan. Eh. An duraan hirriibaan deemaa ibsaa. Guyyaa keessaa fa'aa deemuu fa'aa malaami maal taate? Guyyaa keessaa akkamittiin hirribaan deemee as dhufaan? Guyyaa keessaan akkamittiin hirribaan deemee as dhufaan jeer? Deemte haa kalaas. Deemte. Way Subhanallah ajaa'iba. rabbi beekaa mira akka Subhanallah. Eessaati barbaada kiyya qabdaa? Barbaada kiyya qabdaa hin jee bar. Barbaada kee maal hin qaban sin? Ati yoo barbaada kiyya qabaatte dirree beektu manatti himi. Waan jaartiin barbaadu jaartiin. Jaartiin barbaadu ee. Tuqan. Ati jaartiin tu. Rafshaan kana doon dubbii isirra hin barbaadu. Hin jaaladha jaartiidha. Jaartiin tu ati jaartiin ni jaalatta. Mana gubbaa diriirfattee kan hin farsaa rafa jiru as ta'e sareen. Onis si baase nana sun dinneeti. Yoom Jaartiin ol baanaan hin jenne. jaar Gataa gataa. sa yoom narraa qabtaa yaaltaan yoom. Harkaan si tuqan. Hee. Ni taaya. Hee. Yoo harkaan si tuqan jaartiin tun jaartiitii yaami. Haadha mana kootiitiin qaalii jaalatamtuu kabajamtuu. Tani hedduu jaalladhu. Tani wanni jijjiiruun hin qabne irratti maali? Akkasitti hin beektu. Bakka guddaa kana godhan si kanne maaliif itti keessoo barbaadde? Kalaas mana kana hin fadhu. Mana keessa keessoo? Hin fadhu mana kiyyallee kalaas. Lees? Eessa dheeytare? Hin deemaa. Mana si biraa si keessa? Mana biraa si keessa? Ani ijoollee saayibban kiyyaa biran ta'a kalaas. Ijoollee saayibban kiyyaa mana si keessatti ati biyya quban qabdu. Mootummaan biyya tanaa Oromoo fi Araballee, Oromoo fi Tigiree, Amaarallee waan as keessa jira hunda irraa galaachuutti hin jira. Mana siif reessuudhaaf illee yeroo hin qabu. Manuma kana keessa taa'ee hanga yeroo hin dabartu manni kee kophaa qabda. Tamam lubbu. Haaji. Narraa gattaa Haaji yeroo baaqashtiiti. Haaji haana jira. Haana Arabaa jira. fi Oromoo maaltu kam jeeni Deemaa galaachuu jiran as keessa. deemaa galaadha. Ayyoo. Hannee dhufne moo sharmunnee dhufne duba ni galla haa maali? Oromoonis Oromoo osoo hin jaanne Itoophiyaanis quufan dandeessu uummata dhaaliiti. Sabaa saniitiif mashaakila keessa jira namni. Mashaakila haa maali? Mana gabbeen si gara isa Ani ijaarame waan mana waan gadi gabbeen. beekne dila kana hunda Oromoo dhageesse. Aywa. Akka mana Reefuun gabbee dhaqe. Eessa dhageesse? BBC jira haa dhala Sama. Jira. Ati shabakaa banatte? Ha? Shabakaa si banume? Shabakaa banatte seena haayila. Hin agarre? Hin agarreen. Oromoo malee waan agarre. Waan duratti sanitti taayyee. Maal inni duratti? Kalaas amma tan saniif hiyya hiyya. Hee. La. Si jaalladha sin kabajaame. Hee. Waan akkanaa tan na lafaasu. Kalaas mis gabbeetiin kee ilaala uummatuma sanuu. Maaliif gabbaatee ilaalta? Gabbeetiin ilaala haa maaliif nan dhiisne yoo si galchine naan jaan illee nin gala biyya tiyyatti biyyi naa xayyaara naa ergu. Si qaban. Maaliif na qaban? Tumaan keenya. Ayiwaa. Tumaan keenya nuu quban qabuuti. Maaliif nu quban qabne nuti namaa miti? Hawaati quban qabduuti nurraa dhiisi gaafa tana. Maaliif? Mana kee keessa obsii taa'i. Hin fadhu hin jeeba. Kalaas mana keessa seesaa. Hin fadhu narraa farshaarras narra fifte booda maama keessa na bulchuu Sin deemtaa bulchu, deeru. sin tuqu. Hin fadhu narraa gataa isaa maal taate isaa? Sin tuqu. Hin fadhu kadheessan. Inni maal teessa cugaarraa wayi wayi. Farshaarraa na fifte borgobastee maama keessa narra fifta. Na dhayime. Moo haarisa ulaa keetitti. Aaru. Hin fadhu harkaan siin dha'uun qabu nan deema malee sirraa. Hin deemtu narraa isi. Maaliif sirraa hin deemu? Aarte na dhayi. Hin dha'usi. Na dhayi. Ati ijoolleedha kan si dha'uuf. Ijoolleedha nama guddaadha. Wayi.